بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، شكر ربي جبا، موتين هندا أومي هندا أبي قبا. الحمد لله، شكر ربي جبا، موتين هندا أومي هندا أبي قبا. Gorti kan koo arraa kayaa wal faana gammachuun simachuu feena Ramadaana. Ammallee barnoota aqiidaa Islaamaa warroota nuun deemtan tahuudhaan imaama. Qalbiin na caqasaa waa isiniif dhaamaa, qalbiin na caqasaa waa isiniif dhaamaa. Simannaa gammachuu, simannaa jaalalaa, keessummaa wal geenna an furame daraaraan. Alhamdulillaahi, shukrii Rabbii jabaa, mootiin hundaa uume hundaa ofii qabaa. Ijaarsa barnootaa tan garee fi galmaa, nigdii akiraatiif qophii ammaa ammaa. Ulamaa'iin teenna galgalaaf ganamaa osoo nun ifatiin barsiisuudhaan jama'aa. Yaaddoo akiraatiif nu wajjin dhama'an, takka nun ifannee itti ta'anus ba'aa. Dirqama isaanii dhalootattiin ga'an, dirqama isaanii dhalootattiin ga'an. Akiraa milkaa'uuf addunyaa ifaajan, siiraa nabiyyootaa nu barsiisan yaadaan. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam makluuqa bareedaa, daandii milkaa'ina isaan irra deeman. Halkanii fi guyyaa nutti himan seenaa, halkanii fi guyyaa nutti himan seenaa. Daandii isaan baasan nullee irra yaanaa, akka jabeessinu amaanaa amaanaa. Baruudha, barsiisuu, hojitti hiikuudha, beekumsa hammisanii wallaala diiguudha. Addunyaan ergisa akiraaf fiiguudha, addunyaan ergisa akiraaf fiiguudha. Jabaadhaa, jabaannee tabba keerii fiina, yoo akkas hin taane bor akiraa jiina. Ganda guddaa xiqqaan ooluu hin dandeenye, ganda lallabattee nam isin dhageenne. Ganda sani galla yoo asirraa deemne, kanaaf jajjabaadhaa, akiraaf qophaaya. Alhamdulillaahi, Islaamummaan faaya. Alhamdulillaahi, Islaamummaan faaya. Alhamdulillaahi, shukrii Rabbii jabaa, mootiin hundaa hundaa ofii qabaa. Barsiisaan barsiisuu, barataan barachuu, addunyaa irratti keerii nagadachuu. Barsiisaan barsiisuu, barataan barachuu, addunyaa irratti keerii daldalachuu. Rabbiin nuufaa fedhu milkii gandalachuu, Rabbiin nuufaa fedhu milkii gandalachuu. Alhamdulillaahi, shukrii Rabbii jabaa, mootiin hundaa uume hundaa ofii qabaa. Ergamaa rahmataa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam galmee galma kuusa irratti leela wa nahaaran salawaata buusaa. Alhamdulillaahi, shukriin ka Rabbiitii, ammas jajjabaadha. Kinniifni daymeessee, koottaa dayma nyaadha. Bakkalcha bariisaa biiftuun baati jalaan, gammannee gammada kunoo jihaa maraan. Tahii Rabbii kiyyaatiin milkiidhaan naa gala, tahii Rabbii kiyyaatiin milkiidhaan naa gala. Diin keenna jabeessuuf waan gootaniif marii, waa 10hin guuttu addunyaan sagalee. Ulamaa'iin guutuun gargaarsa diiniitiif warri gootan aarsa, ganamaa galgala seenaa isin faarsa. Rabbiin malee hin jiru gabbaramaan haqaan, jiraattan qananii, duutanis jannataan. Firdoofsiin haa taatu achi caaltuun hajaa. Alhamdulillahi, shukrii Rabbii jabaa, mootiin hundaa uume hundaa ofii qabaa. Kan beeyne haa baru, beekaan haa barsiisu, daandii jara duraa nutti haa agarsiisu. Namni waa barate addunyaa irrattis rakkateen foolatu, bishaan bahara gubbaa dhaabateen dheebotu. Kanaaf jajjabaadhaa, diin Rabbii barsiisaa, akka nurraan taane fixeensa bariisaa. Alhamdulillahi, shukrii Rabbii jabaa, mootiin hundaa uume hundaa ofii qaba. Abboonni as baatan, hawaasni hundinuu, dhiiraa fi shamaraan, akka aadaatitti silaa namni dursa maqaayu wal baraa. Na baruu barbaannaan keessa koo alaamanaan barreessaa walaloo Leencoo Amaan jedhama. Alhamdulillaahi, nu gammadee garaan, diin keenna jabeessaa qaama qalbii maraan. Alhamdulillaahi, nu gammadee garaan, diin keenna jabeessaa qaama qalbii maraan.